Lama 7 heerumte. Ekaa namni bareedu kun lafan taa'u ofiin jaabeeta kanarraa buusa namarra kora kanarraa buusa namarra kora. Isaan hin bareedu ree hin fungeedha. Ati Fungeen fungeedha. jaalala qabdi jaalala. Diimina Maaliin qabda. heerumee biyya. Ijoollee amma biyyaa ni qabdaati? Hedduu miti laakiin lamumaan qaba. Lama duba xiqqore. Abbaan tokko mama obbooma garagaraati. Ijoollee isaati ati bareeddu tiyya. Yee? Wallahi Wallahi. warra isaati. Dadar kiyyoo kiyyoo irraa dhalee jechuu dhageesse. Wayyaa rabbii kiyya warra ganda kiyyaati akka uumaan ta'a. Ah. Yaa rabbi warra ganda kiyyaati akkamiin ta'a. Maaltu maal Somaaliyaatti isin gagguure isin warra daddarkoon Suudii fi Yamanii fi Somaaliyaa tana dachii balleessitan. Beekaa dhayinaa bar. Mee ati bareedduudha ustee shufeeruma heerumtee karaa keenya sana shufeeruma jira hawaa daddalagee nama galchu shufeeruma heerumtee teessu takka kajimaa dalagullee taatu. Maaltu maa seera jecha si geesse? Biyya namaa keessa maaltu maa saan as dhiisise? Laakiin amma iyyaallee Amma maati? Amma yoon galee kun biyyatti heeruma jee iyyaalooytee jirte jaanan fuudha. Eegaa bartanaan jaabar ekspaardoytee jirta keessattuu Soomaaliyaan taa'ee dhufe innaan bakka si quufanii bar. Waa dhibba takka bartee dhuftee bakka dhiirti taaptaap gootee akka hunda taaptaap gootee istaayila cufa agarsiiftee jirti istaayilli haareen hin jiru jaanii si dhiisanii. Koodii dhibba takka itti goote jaanii. Rakkoon tanaa bara amma firraa Mahammad miidiyaa kadhachaa jira. Amma tokko yoo Suudi Arabiyaa kanarraa si ilaale karaa ammata si godhu kattaa Somaaliyaa irraa kaatee Suudii bira ni deeta. Yoon karaa du'eeru osoo hin qabne. Karaa duu jala fidiin amma isuma dhugaatiin jaati. Micoota narraa ammataan godhaaf jee kunoo tokko orma jalaayi. Akka dirqiin si goysa. Suudii jira. Raammata naamaa na godha ree dantaan kara lamaani habibi. Wanti dheedheen deebonne. Qoy hayyee hono laal dhugaan hin godhaaf jee hono laal kun harma jalaa Ibrahim jaaniin tokko. Dhaggeeffadhu sitti himati. Kaatee teetiin sanqaa maallaqa fi dandiisichi isa bira dheeyta. Amma akka akka sun hayya mureen akka isa bira dheeytaa hudduu ta'e ol gudunfitee waanuma inni si akkanu tana meeshuma inni si akkanu tana guddifatte itti keeffatte. Laa. Maa. Firraa hin jannata. Way mana hidhaa dhaqe mana hidhaa deemu deema. Amma utaalirra asumatti utaaltee hin kufneeti. Eegachi dheeytan kam takka? Amas takka. Okay, amma tokko duba utaalte kaa hin qabaane? Laa wallaahi nagaan nan bulchin takka hin qabaane. Okay, takka utaaltee uffattee akkana hin jejjenne. Amala sanirraa hin baane ammaati. Ganaan jejjaa. Kunoo ammaa akkana si goggodhu jira bar bikka teessutti. Shiita qabattee akkana jettee magaalaa keessa. Wallaahi hojii tintee nyaadhu. Eh? Laa Wallahi billahi. Warri bishaan galaansa diitee dhiqatu kun babbareeduma bara. dhalaan faaxee harkeessa hartu kaafattuudha bara. Maaltu maa isin kaafachiisaan jira? Achi keessatti akkamitti ka'umsumaa waa yaadattan isin waa wali kaafachuu tana yaadattan. Laa Raftanii bareessa. Laalina faaxee as jirti. Dhaggeeffadhu additi akka fooxaa ofirra kaa'e siqime. Jigi kaa'oo inni harmi harmi jigee jira yaaba. Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah. Eenyumaa akkana sirra godhe? Niin heerumee miidha isaa jiite. Qoy ka'uma biyyaa sanii akka jiise moo Somaaliyaa tana keessatti heerumtee jirta. Dhuguma rabbi sanii hime. Eega eega biyyaa baay'ee takkaa waan agarreeti amma. Wallaahi wabillahi Somaalee kana takkaa wallaahi rabbiin na ajjeesu waaqa ammas hin beeku. Kun osit dawwalallaa. Deemu laa irraa bari. Ish maaltu nu dawwala sasaatan. Ishee haadha keessanii. Innaa linnaa wa innaa linnaa ilayhi raaji'uun. Laa ilaaha illallah. Amala Somaalee jalaa barattan hin jeenaa. Wanni irraa dadhabe. Nama meeqaa si jala taa'ee si jira? Nama 171. Duuba amma nama 171 keessaa gariin kasi jaalatu fa'aa jira akkamitti ilmaadha maal godheettaati? Hin jeen jecha kana kanan fayyadamu. Wallaahi tokko nan jaalatan. Tokko nan jaalatan. Haay naan hin jaan kan isaan dhufanii. Haay. Dhagee dhagee siin jaana yaayiti ilmaadha maal godhe injin kaa bareedduu tanaati. Amala Somaalee Wallahi jalaa nagaan jedhu. Ayyee ganaan jedhu. Har'a booda hin jecha sanayyee. Namni narra iyyaalaa jiru nama muqaddaraata kana waan nama sakraansaa jaan kana farshoon laaqoon akka wanna jee haadha tana irraa fagaadhu naas hin jee yoo iyyaalomte akka feetaatillee haadha tana hin tuqe. Ayyee lubbu. Waan biraa akka feetin namaan rabsi. Amma tarii amma namni as jiru achi jiru kun tarii itti bareeddee illee taatu si jaalachuu akka danda'u nama jira beeku. Ilma haadha maal goote naan namni achi gargare beeku. Inni tokko nan jaalatu. Namni nan jaalatu. Ati bareeddu tanaaf namni maal sin jaalanne? Ajeessaan qabaan saa dhugaa namni nan jaalatu. Afaan kanaa waa balleessa ree. Wallaahi takkaa waa balleesseen beeku laakiin namni nan jaalatu. Haa hidha. Waa'ee biraan qabu yoo jaalala malee akkumaan bulbulu nyaanni na eegalee waa'ee biraan qabu yoo jaalala malee. Boo jaarti qabdaa lubbu. Namni jaarti qaba jaarti xiqqaa haasawte mana keessatti. Dhaga'een jaartiin qabu ta'e adda deemee dhaggeeffadhu. Maqaan keenya mee Hannaan. Ana. Akkas Warra jetti zaa bitu namni jette. waan qabu. Lalalala. Ati ajeessaa hin qabdu afaan kanaan ajeessaa bitatteeti. Jaarsa keessa maal dhiiftee biraa deemta? Amma jaarsa keessa ni hojii olis deebisnu. Laa du'ee jira. Jiruun deemu osumaatu hojjeessa. Jiruun du'e lubbuun ni fuudhe. Bakka maal lammaffaa taataa fi rakkoon qabu. Jaala kooya jaalallee tannaa si miidhagga maalee haarayyuttis ni laalee si booda natti hin tollee. Laan fadhu na yaadis lubbuun. Ganaa wayyaa lama kaf yaa laalladha. Ati jaalan taane bari jaalloo if hin godhin kaa ismaatu if jaalloo if godhu jira. Maal sin jaan? Awoo jalaa kaas kaa. Ulaa cufiyaa. Way mucaa maaltu akka janajjana yaa rabbi. Boo dhiis intal booda janajjantu mucaadha. Intal hin jeeniin kaadhimaati jedhan intal hin jeeniin. Akka jaartii gurbaa sanas deemsina naan hin jedhe. Gurbaa saniif si deebisna reeti deebuu qabda amma jaarsa keetii deebuu qabda atiin tun bareedduu tana wanni akka teessoo maali jaarsuma kee tana hojii dhabdus harkattus wajji jiraata. Miskiin ettee maali? Nama biraa Hin taatu. Jaarsi duraa obboleessa. Jaarsi kaan jaarsi kaan garaa nama jabaata. Ka kana booda gara si jabaata. Ani dubrummaan qabu lubbumaan taate ni heerumne. Aboo dhaggeeffadhu dhugaan sii maati. Jaarsa kana boodaan dhufu qiyaama si kaayala. Feetu jaaladhu feetu jibbi. Sammuu tana sirraa fixee bareedommina kana madaatii fuulota waan fuula nama facaasa akkana garree fuula waa si faffacaasa. Maal nama facaasa? Muka akka ideen bira adeemu. Dhiira takka ofitti hin dhiisu wallah. Sanii achaaf hin biyyarraa ba'e. Irra xiqqee achaaf biyyarraa ba'e asirra. Kan nagayaan hin jiraanneen bishaanitti ideen bira adeema. Ati duraan miskiina namaa turte laala mana hin beekaa. Eeguma TikTok kana dhufee riskoo fi wanta Sabriinaa faa laalte TikTok kanarra baatee akkana jechuu eegalte. Wallahi baati sadii eegaan miidiyaarra dhufe booda miidiyaan akkana balleessaa sanuu TikTok sana jalaa kuteetiin kan amma eegaan badanii Ammas torbaan balleessee tokko. bar taa'uma hin dandeessu bar akkana jetta akka waan namni mukni kun keessa dhaabbatee keessa akkana goggodhu. Wayi akka akka hayyoota natti hin ta'in gaan. Bas akkatti taa'anii Laala akka gootu siin. Bakka barcaatan waan barcaa firaashaa mana keessa keessa kana gattee san kana garteemi firraa kaasaa ganaa soofaa bitadhaa hudduun bika kuma akka gatta keessa laalladhaa malee ciqilumaan akka wannan jiinaa dhiisnee jira nuti ciqilee san dheefa biyyaa baanee wayi. Way bar bakkuma irra bulurra liidiin seennaa bar manni Somaalee lafti siidhaa shaklaadha wanta akkana fatanii. Ati amma maal daleetti Somaalee tana keessaa? Massaa bichaa massaa massaa. Somaaltitti takka dhufte ni galcha moo ni dhiisa? Nu rabbashtee dhiisi nurra. Laa nurraa dhiisi yaa akhi. Deemi nurra. Wayii. Hudduun baalaansii hin qabdu jaanii dhugaadha dubbiin tun taa'uun. Waay minni minni jettee huddumaan akka gattaa'u dadhabdee bar. Bakka irra rafnu tanaan mashakkaa nu haa lubbuu bakka irra rafnutu irra taa'uu hin dandeessu irruma deddeemtuu irra ciiste malee. Amma takkaa galata hudduu kana galchiteeti irra taa'u jirta ammaa wayi. Maal godhaniif nin godhaafi. Galata miti yaa hudduu tiyya sumarraan taa'u jira. Yaa hudduu tiyya galatoom lubbuu si jaaladha galatoom. Eeqa minni minni na jalaan jinjiin sossoo'uun jirtaa taa'u dibdee kama ejjetta. Laati miskiina tokkoon si see baran gujiris koo jichi keessa teessu taaptaap si godhee si godhee si jalaa fuudha. Ati amma riskoo hordofilla ati bareeddu tana. Dhage ati bareeddu tana haftee hin qabdu. Dhaga'i nama tokko naa si ilaala suudii tanarraayi. Tokko akka keetiitiin si ilaala. Itti sanii hojii ol dubbistee suudii dheeyitee dalagatte. Yoo san hin ta'in yoo san hin ta'in waan ati harkattu siima miidiyaa kanarraa. Arraba ni harkatta. Dhageettii illee xiqqisha ni harkatta. Jaarsa abadan jiruu hoteetti wal hin agartu. Jiruma teetitti. Dhugaan sin ja'a. Yoo sin dhufeef taaptaap si godheetu boqotan. Kasa dhufus taaptaap godhee si kuta. Ka dhufus taaptaap godhee si kuta. Inuma amma kana dura meeqa heerumte? Tokko heerumtee mi? Yoo amala mirti deemtu kana huumte shanii ol heerumta. Shan booda numa teessa. Ayyee lubbuu hin deebi'u. Amma ati tokko ka maallaqa qabu suudii tanaas ilaaleetiin ka suudii tana si geessu si ilaalaye. Mee warri suudii jirta warri micoo tana dhugumatti micoon tun naa taatee jirti nam fudhadheetumaan dhuguma sani geessa jiru yoo jiraate. Eh inumaa anumaa hin fuudhin suuduma san geessee ka dalagaa na koo jiraate ijoollee warra dadar sirriitti hin jirtu ayyaama. Bikka biraa jala yaan warri dadar kun maal dhalaa bikka biraa jala yaansa. Moo sharmuuxanni boofa tana fuudha osoo na jiru dhalaatan bira yaatanii miti. Mee tiimi kan kana jii tiimi kota kota na fuudha jii. Wishaa wal geesse teessanii bakka godhaa kottaadha. Kota teessanii wal godhaa. Godha. Dafaa kotta. Gabbinaa isin qaadde amma fa'aa osoo hin deemu. Amma dhugumatti nama sirrii tan si fidu ta'a. Yoo ati haalaataa kanarraa dhiite amma Somaaliyaa irraa Suudii hin qabda kan nama geesse. Asii ilaa Yaman 45,000 bichaadha. Waan ati meeqa qabda amma waan irraa achi Yaman si keessa ni qabda? Hin qabu. Waan basaasottilee ta'uu ni qabdaan eeyyee. Waan duuni sirraa hin kafalan. Assalamu alaikum. Een hin Wallahi waan qabu. duuni sirraa hin kafalan waan basaasoo qabaatte. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waan basaasoon ganaa dalagadda malee hin qabu dhugaa rabbi. Aboo badhaafama akkam jirtan? Nagaa Abdul. Anaa suudii fidaayyee. Yaa jaala fayyamee micoo tana dhugumatti suudii tana nurraa geesse mee micoon tun. Ammaan tana TikTok eegalteeti istaayila kun duruu eegaltee istaayila akka jara tokko tokko eegaluu deemti. Aboon tal deem karaa namni deem siin jeetti wayi. No. Dhaggeeffadhu laa. Badhaasa maali irra jimaa akkam qamaate qoy. Bulee agartaa. Bakkaan jiru hin beektu. Niin beeka niin beeka warra niin beeka. Mee nurra micoo tana raammata goonee fi geessinu suutii ofirraa. Yoo hudduu tanaan gattee isa hudduun ni ni jette hudduun baalaan siif tatte jaa namni hirmi jira. Taa'uu didde micooni. Tikeeta farra muraa yoo jette gaa'ee. Ayyaa. Irratti isaa qabe. Ijoollee suutii geessu ijoollee suutii jirtu warra fuula fa dhufa nama. Yaaba wayii si gaafadha jeetiin Okay okay. badhaasa. Okay. Warri na fuudhu waan jiru otummaan na geesse. Sa amma dura ati nilleen dubbattu Itoophiyaan sumaami sumaami badhaafamaan sa. badhaasa wayii tokko irraa nyaadheetiin ture bara. Deebisaa wayii takka deebisee TikTok kiyya kaaniin. Dhagee gaamee wayii si hima. Haa. Yaa obboleessoo. Haa. Laal gaafa san badhaasa san yeroo fudhattu Haa. bakki silaa irraa sii dabre san akkasuma banaa ture beektaa baankiin biyya tanaa istuupidiidha. Ayyee. Anis wayiin deemee laalaan jiru beektaa biziidha. Okay. Yaa. Wal ergasii as beektaa ati turree jirra garuu almost baatii 6 wal jala ji'arraa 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 kutatteeti baankii xiyya keessaatti deemuu turte. Wallaahi namni san badhaafame dhugaa. Mucaan maal naan jedhi beektaa dhiyoo tana hardi takka naana qujjiraayii naan jedhe. Hayyee. Lakkii naa mitiin jeen. Duboo. 6 months free. Wallaahi. Awoo wallaahi tamaari. Haadhaa eebbiseensa yaaba san dhiisi. Wallaahi tamaari dhaadhiise nasiib harkate. Akka bara Oromoo. Saboo ani gurbaan kun maali hin dubbatu. Badhaasni kiyya kun ka itti fufu ka amata amata naanna'ullee je'een dubbatu jeetiin bar siin see beeka. Wallaahi obboleessa kiyya tamaariidha. Mucaa san tamaariidha. Anis akkuma carratti deebisaa tana deebisee dhiiroo isaa kaardii tanaatti naqatu jee waan san jee meeqa taa duuba meeqa ergiteef meeqa taa wal san. Isoo kee rakkoon qabu. Bakka ati baatii ja'a inni firuma fayyadamee dhiis. Okay, mee qoy niin gaafadha. Iskeeshit godheen jira sittiin erga ni garta. Dhiifama jaala kiyya. Abshir rakkoon qabu. Sa'aatiin xiyya geesse nin bu'a bakka bireekiidhaan bee. Okay. Wal dubbisnee turre ni yaadataa? Ee. Ijoolleen toleessuma kiyyaa takka barsiifta achitti. Haa ta'u ayyee. Okay. Fixattee. Ee fixadheetiin jira anaan teenya. Anaan teenya amma waan doonii ni qabda time waan ilaan qabba saasootti illee ni qabda. Dubbii karaa sirrii haa nuti. Tana maal irratti dhiyeesse ammayyi. Ni dalagadha lubbuun qabu. Meeqaa si geesse achirraa silaa basaasoo. Hin beeku wallah. Amma shodheen tokko karaa kutaa arma jala ni jira jamaa. Wattu lugaa mee ol bahi. Lugaa ta'etti maal maal haasoo deemtu maal naa himuu deemtu. Nama si beeku dhufeen saamee qoy. Nagalchi ni manuma itti. Hilwa. Wallah namni takka nan beeku addunyaa kanarratti. Nula namni si beeku ni irraan. Badhaasa salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtaa? Nagaa fayyaa alhamdulillah. Mucayyoo suudii geessuudhaaf hin rakkatin obboleessa si gaara keessa iyyuu jira warri isaaniitu gandaa maraachaa jiraata isaan gargaaraaf dhugaa yoo dandeessan. Obboleessi haa akkamiin jira? Ni beekti isiinuu. Obboleessi haa akkam? Faaxuma ni beektaa dhugaa dhugaa jirtu himi faaxuma ni beektaa maqaa obboleettii teetiin TikTok banattee warra keessan dagattee asirraa afaan banaan olii likki likkii siif himna nuti dhageessee. Obboleessi Akkamiin godhe obboleessi nama baryoonii fi yamani qaban akkamiin godharee hanqa isaan gadhiisan Laa obboleessa kiyya hin jiraa miti as keessa Eenyu qaba? Hargeysaa keessa jirti Somaalee bakka isin jirtu nuti ni beekna. Rakkii san tasii hin jiin. Obboleessi kee maal ta'e qabameeti? Boon irraa egaa bu'ee qarshii 150,000 gaafatan. Eenyu gaafate? Oromoodha moo? Dallaalticha nambara isaanii hin qaba. Oromoodha? Ee Oromoodha. Imoonuu itti dawwaleen na jalaa qabeen qarshii 150,000 qaa buustanii gadi hin dhiisu naan jedhe. Qarshii 30,000 irraa buusanii jira. Dallaalli sana eenyu? Dallaalli sana hin baruu nama sana. Maqaa isaanii beektaati? Maqaa isaa wallahi maqaan hin baasu. Nambara takkaan baasa. Imuu isaa nambara takka. Nambara imoo hin beekte. Dubbiin tun dhugaadhaa ilwa? Wallahi Dhugaadha. Warra isaaniitirraa nurratti dawwalan himtu warra isaaniitu isii barbaadaa jiranii warra isin dubbistu Hargeysaa kana keessa jirti. Obboleessa kee cinaa dhaabbadhu sin jenna nuti akka nama tokkootti obboleettii teenna dhageesse. Warri keessan ni beektaa ummaan ta'e huccuu keessa maraatu jirti. Abbaan kee akkas. Mee lakkoofsa nama Duuba sana akkamiin arge. godhe lubbuu nama hin qabne hin jiru bar nama 150 na bira jira naan jee gurbaan afaan kiyyaaniin dubbise. Akkin sin jeeti. Hanna gizee gabbuute lakkoofsa nama sanii keessaan na arge. Fatii haadhaa misila ta'an naatti ol baatu. Fatii haasiimi. Silwa. Amma ati waan isin jedhu geesse? Nambara ammaa siif hin himu. Keessaanis si erga basa jeen. Tokko keessa. Nambara nambara keessaan na arge. Ati waa'ee obboleessa keetii ol baatee maal Buusanii jiran. Asirratti ol Anillee baatee waa'ee qarshii obboleessa kuma keetii kudha maal Ati Sanii miti ifi ol dubbachuu miti ijoollee Hargeysaa kana keessa jirtu warra isii beekuu akka naana gargaaraa yoo jettee nu gaafattee nutu isii gargaaruu hin dhiisnu mucootan. Isin maan gargaarin haaree namuu walitti maan gargaarin biyyatti ergitanii yoo gargaaruu feetan biyyatti ergitanii gargaartan. Namni si arke eenyu yaadatee gargaara namni asirra si arku nama obboleettii nu tana jaa. Jechuun antana yoon hin ta'e na gargaarsa Oromoon kara dhokaasa rabbii Oromoon ammaan tana akka lafaa haatee yoon suuraa isaan qabaanne tas namni si gargaaru hin jiru ni beekta. Ati amma maqaa isaa naa kanne lakkoo isaa keessaa na ergin siin jee bar lakkoofsa dalalchisee na ergi. Soo ati maslaati kan Badhaasa. asirraa Fatii haa qabaatte hanni nambara san. Badhaasa. Isaaniin gabbuu Oo. haa rakkoon qabu. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Laal badhaasa qarshii Amma kuma yaa dhibba fayyaa. Amma lakkoofsa isiidha lakkoofsa isaa keessaan nu ergitu ijoolleen dilaa jira dallaala ciccimaa ijoollee yaman ijoolleen guutuun teenya lakkoofsa isaatti kan inni mucaa sana akka amma bahu goona. Irratti dawwalaan na jalaa qabee maal naan jee nama 150 na bira jira keessan qofaa isin qofaa dhala ilmoo naan jee gurbaan. Ana siraamilee. Amma ati lakkoofsa gurbaadhaa kan isaan nu ergi. Lakkoofsa dallaalchaa keessaa na ergi bakka. Duuba ati masla gabbaatee obboleessa kiyya akkanarraa qaba wanna jechuu qabda bara. Ree Oromoon lubbuu barsitti hanjamti barsiin feemasti malee namni sagalee sii ta'u hin jiru lubbuu. Amma silaa ijoollee achi jirtu san gaggaafattee ijoollee wanna san. Kana waan tokko godhuu qabda turte. Amma Firoo ijoollee tokkotti hime bar firoo irra maal kaa bal'oo sanitti hime feemasiin biraa kamtu gosti isaan alaga. Amma dallaalli Yaman keessa jiru guutuun kan nuti beeknu na dhaggeeffadhu ijoolleen teenya taa'achi jirtu. Bilbila isaa keessaan nu ergi itti kanninee iyyaafatanii bakka inni jiruu fi nama inni jiru irraa baranii dhaqanii haa baasanii mucaa. Ayyee. Yaman keessa maal achi nama qaban qoy? Maal achi nama qaban? Laattoon irraa eega bu'ee maqaa isaa yaamanii namaatu itti bite isa. Maaliif yoo jette dallaala karaa kanaatu nama achi itti bite. Maaliif yoo jette doonii irraa eega bu'ee magaalaa guutuu keessaa na yaamanii isa dubbisee bara afaan kiyya. Nama hunda keessaa immoo aadab yaayaa jaanii na yaamaniitti na qaban je. Adam yaayaa. Obboleessa obboleessa biraa ni qabdaati? Hin qabu xiqqaadha kaan ganda jira tokkochuma san hin qabu. Maqaan isaa dallaala san ni beektaati? Nama inni bira jiru san gaafatte? Hin beeku wallaahi dallaala maqaa taate. Lakkoofsa naa hime iyyame. Lakkoofsa hirwaa lakkoofsa naa barreessi meeti. Asumarraa naa keessaa naa barreessi. Laa ani guruppii walirra nu hidhaniitiin haadha dubbise malee lakkoofsa isaanii hin qabu lakkoofsa isiin isaan Tuqnaa dubbiste isin siima. haa kennitu haa. Imoo giseen seenee yoo keessaa ba'uu baate siifin hima. Okay lakkoofsa naa hime naa barreessi mee sirra naa barreessi lakkoofsa. Nambara sammuu keessaan qabu. Kunoo daa'ima. Baqa keessaan barreessiif keessaan barreessiif akkas godhi.